Salaata janaazaa. Salaata janaazaa yookaan namni tokko yeroo du'e akkamitti irra salaatan? Yeroo salaatan maal jedhanii? Akkamitti du'aayii isaa kadhatan? Inshaallah dhimma kanaan wal qabatu takkaa takkaa isaatiin ilaallaa kallattii isinii galuu danda'uun waan qophaa'eef jecha viidiyoo kana hamma xumuraatti sirriitti ilaalaa, nama birootiifis dabarsaatiin khayrii guddaa wajjin argadhaa isiniin jedha. Akkasumas namni kitaaba kana barbaaddan lakkoofsa amma isinii kaa'u kanaan telegiraamii irratti yookaan waatsaappii irratti na dubbisuu dandeessu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة جنازة إن شاء الله. صلاة جنازة أكاتات صلاة ميل الله جلقبا. صلاة جنازة جتشو مالي صلاة جنازة صلاة نمدو إيرتي ربي سبحانه وتعالى نمدو إيكان أفك أرارموف جدامي إساف كدتو داف يوكان أكا ربي إساف أرارموف كدا سنيتي جداميتيني صلاة صلاة مولا. Salaatni janaazaa akkuma salaata waajibaa ka dirqamaa shanan jechuu akkuma isaa wanta keessatti dalagamuun eeyyamamuutu jira, wanta isa keessatti dalaguun dhorkamaa ta'etu jira. Maaltu dhorkamaadha maaltu eeyyamamaadha ka jedhu inshaallah ni ilaalla. San keessaa fakkeenya haasofni yookaan haasawaa namni tokko salaata keessa haasa'uun dhorkamaadha. Salaatni janaazaa imaamaan salaatama, akkasumas saffaadhaan salaatama. Namni saffaa godheetiin imaamaan imaamni afoo dhaabatee akkasii salaachisa. Salaata janaazaa salaata biroo irraa wanti gargar godhu maalidha? Wanti adda isa taasisu ruku'aa fi sujuuda of keessaa hin qabu. Salaata janaazaa keessa ruku'uun hin jiru, sujuudnis hin jiru jechuudha. Salaata janaazaa kana salaatuun ajrii akkamii qaba laata? Sababa akkamii qaba? Inshaallah mee waan kana ilaallaa. Salaatni janaazaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha ta'e hadiisa imaam Bukaariin odeessan keessatti maal jedhanii? Man shahidal janaazata hattaa yusalla alayha falahu qiiraatun. Namni janaaza yookaan nama du'e tokko awwaala isaatiif dhaqee hanga irra salaatamuuf jedhan. Hanga irra salaatamuuf namni bira ture kan irra salaate maal argataa? Qiiraaxa tokko argataa jedhan. Akkasuma ammallee hanga awwaalamuuf namni bira ture irra salaate hanga awwaalamuuf namni bira ture qiiraaxa lama argataa jedhan. Qiiraaxni maalii jedhamanii gaafataman nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Qiiraaxa jechuun maal jedhanii? Mithlul jabaleyni al-azimayni, ajrii gurguddaa akka gaara lamaa gurguddaatii jedhan. Qiiraaxni tokko ajrii haga gaaraa guddatuudha jechuu. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam bifa saniin ibsanii jechuu. Salaat janaazaa salaatuun ajrii hagana guddatu qaba. Kanaaf beekneetiin maal akka jenneetiin salaatnu beekneetiin salaatuu qabnaa. Sababa kanaaf waan kana sirriitti beekuun dirqama jechuu. Akkamitti salaatama? Wanti guddaan amma kana. Akkaataan salaataa akkamii? Maal jedhanii salaatan? Akkamii salaatan ka jedhu ilaalla inshaallah. Jalqaba salaatuudhaaf ni niyyanna. Yaa wanti godha wanti biraan jiru niyyatuudhaaf qalbii keenya keessatti salaatuudhaaf salaata janaazaa kana salaatuudhaaf niyyanna, ni yaadna. Lammaffaa Allahu akbar harka keenya ol fuuneetiin Allahu akbar jenna. Akkuma salaata kaanii jechuudha. Allahu akbar jennee itti seenna. Achi booda maal goonaa? A'uudhu billahi minash shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim jenneetiin qaraana. Ittaansinee suuraa Faatihaa qaraana. Suuraan Faatihaa beekamaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim. Ka salaata keessatti ittiin salaannu san qaraanaa jechuudha. Ittaansinee shanaffaa irratti Allahu akbar jenna. Allahu akbar erga jenne booda silaata salaata kaawwan keessa jilba qabannaa. Garuu isa keessatti jilba qabatu yookaan rukuun hin jiru. Allahu akbar erga jenne booda maal goonaa? Nabiyyii keenya Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam irratti salawaata buufna. Akkamitti salawaata buusan ka jedhu inshaallah ofofottiin ilaalla. Ittaansuudhaan torbaffaa irratti Allahu akbar jenna harka keenya ol fuunee ammallee Allahu akbar jenna. Allahu akbar erga jenne booda maal goonaa? Du'aayii nama du'eef kadhatamu kadhanna. Du'aayii nama du'eef kadhatamullee inshaallah armaan gadiitti ni ilaalla. Erga du'aayii kana kadhannee xumurree booda Allahu akbar jenna. Allahu akbar erga jenne booda maal goonaa? Salaamata yookaan salaama gama mirgaatti gama mirgaa qofatti baafachuudhaan salaata keenya xumurraa jechuudha. Akkaataan salaatni janaazaa salaatamu akkaataa kana takkaa takkaa isaatiin inshaallah haa ilaallu. Jalqaba salawaata akkamitti nabiyyii keenya sallallahu alaihi wasallam irratti buufna? Salawaata buusuu keessatti ulamaa'iin maal jedhanii? Namni tokko Allahumma salli ala Muhammad wa ala aali Muhammad osoo kan jedhu ta'ee ni gahaa jedhani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala aali Muhammad qofallee osoo ka jedhuuti ni gahaa jedhani. Garuu kun akkaataa hanga gahullee osoma ta'u garuu akkaataan jaalatamaa fi sirriitti guutuu ta'e sirriitti caalaa fi inni guutuuni ka armaan gadii kana jechuudha jedhan salawaata buusuu keessatti. Innis maali? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala aali Muhammad kama sallayta ala Ibraahiima wa ala aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Allahumma baarik ala Muhammadin wa ala aali Muhammadin kama baarakta ala Ibraahiima wa ala aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid jedhanii kadhatuudha. Akkaataan guutuu ta'ee fi akkaataan sirriitti jaalatamaa ta'e isa kana haffaza salphaa waan ta'eef isuma salaata keessatti jedhamutu asitti illee jedhama jechuudha. Haffazaatiin qabadhaatiin akkasiin jedha. Ittaansuudhaan du'aa'iidha. Du'aa'ii akkamitti kadhatan? Maal jedhanii kadhatani? Ka jedhu ilaallaa. Du'aa'iin iddoo kamitti kadhatamaa? Takbiiraa sadaffaa booda kadhatama. Du'aa'iin takbiiraa sadaffaa erga Allahu Akbar jennee booda du'aa'ii kadhatna. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Hurayraan odeesse keessatti maal jedhanii? Nama du'aa jedhanii, nama du'e faakhlisu lahu addu'aa jedhani. Du'aa'ii qulqulleessaatiin sirritti qalbii qulqulluudhaan isaaf kadhaa jedhanii. Isa qofaaf du'aa'ii sirritti qalbiidhaan kadhadhaafii jedhanii. Kanaaf nama du'eef du'aa'ii sirritti kadhatuu qabna jechuudha. Du'aa'iin nama du'eef kadhatamu hadiisa sahiha ta'an yookaan hadiisa qulqulluu ta'an irraa kan walitti qabamani. Inshallah du'aa'ii 4 walitti qabee jira. Du'aa'ii afran kanneen hiikkaa isaa wajjin inshallah ilaalla. Du'aa'ii tokkoffaa akkana jenneetiin kadhanna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'aafihi wa'afu anhu وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونكه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. إرسني بها اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونكه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. jedhamee kadhatama. Hiikkaan isaa isa kana, hiikkaa isaa dubbisaatiin inshallah hubadhaa. Yaa afaan Oromootiin waan barreeffameef. Du'aa'iin lammaffaan nama du'eef kadhatamu maal ka jedhudha? Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa saghiirina wa kabiirina wa dhakarina wa unsaana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islaam ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. irra deddeebiidhaan dhaggeeffadha inshallah. Hiikkaan isaas isa kana, afaan Oromootiin waan barreeffameef dubbisaatiin hubadha isas. Ittaansuudhaan du'aa'iin sadaffaan nama du'eef kadhatamu maalidha? Allahumma inna, iddoo kanatti maqaa nama du'ee ka jedhu kana maqaa nama du'ee galchitan. Fakkeenya Muhammadii otoo ta'e maqaan nama du'ee, Allahumma inna Muhammad fi zimmatika wa habli jiwaarika faqihi min fitnati alqabri wa cadaabi annaar wa anta ahlu alwafaa'i walhaq faghfir lahu warhamhu innaka anta alghafuuru arrahiim. Irra deddeebiidhaan inshaallah kanas dhaggeeffadhaatiin qabadhaa isiniin jedha. Iddoo nama maqaa nama du'ee jedhu kana maqaa nama du'ee san dhahaniitiin dubbatanii kaafe ammoo akkaataa amma barreeffame kanaan kadhatamaa jechuudha. Hiikkaan isaas maalidha? Kunoo isa kana yaa afaan Oromootiin waan barreeffameef ifa jira. Dubbisaatiin inshaallah hubadhaa. Du'aa'ii afraffaa nama du'eef du'aa'iin afraffaan kadhatamu isa kami? Du'aa'iin inni afraffaan isa kana. Innis Allahumma abduka wabnu amatika احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه فإن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه فإن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. حديث كان اللي حديث صحيح تأي موجم الكبير كيسة إمام الطبراني توديس حديث كان اللي حفظتين دعاء لي كنين كانت في سرتي إيكان إساس كنو إسا مارجتان كان يوفا وربوتي وان بريفميف بيسا هبتا سلامة كميتي بافتن تمر سلامة بافتن جنة سلامة كمي بافتن سلامة نيكاتا نتبافتن akkuma salaata waajibaa keessa salaamata baafannu salaamata baafanna. Kana jechuun assalaamu alaikum warahmatullah jenneetiin baafannaa jechuudha. Garuu wanti adda godhu maalidha? Yeroo tokko qofa gara mirgaatti salaama baafatanii. Yeroo tokko qofa gara mirgaatti achi garagallee assalaamu alaikum warahmatullah jennee qofa salaama baafanna. Ulamaa'iin gariin kallattii lamaanittuu salaamata baafachuu qaba kan jedhanis ni jiru. Garuu inni caalaan sahaabota hedduu irraallee akkasuma nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam irraallee hadiisa ifa galaa ta'een hadiisa ifa galaa ta'een nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam irraa dhufe maalidha? Kallattii tokko qofatti garagalaniitiin salaamata baafachuudha malee kallattii lamatti garagalanii baafatuu miti jedhan ulamaa'iin. Sababa kanaaf salaamata yeroo baafannu maal gochuu qabna? Kallattii mirgaa qofatti achi garagallee assalaamu alaikum warahmatullah jenneetiin salaamata baafannaa jechuudha. Salaata janaazaa akkaataa kanaan salaatanii baay'ee salphaadhaa naman dhibuu haala namaa galuun barreeffaman inshaallah kun akkana qophaa'e sirriitti irra deddeebiidhaan dhaggeeffadhaatiin haffazaa qabadhaa ofii keessanillee akkasitti haffazaa nama biraatiifis dabarsaatiin namni biraas khayrii kana akka fayyadamee isinillee mindaa wajjin argattan ta'aa isiniin jedha. Rabbi anaaf isinillee nama milkaa'aa nama milkiin isaaf sabatte keessa anaaf isinillee rabbi nu haa oolchu. Barnoota diiniidhaa kallattii bareedaa kanan akkana kennamu kana hordofuudhaaf tokkoffaa yuutuubii irratti Mujaahid Fillah jettaniitiin nu argachuu dandeessu. Tiiktookii irratti Mujaahid Fillah 2 ka jedhu nu argachuu dandeessu. Telegiraam irratti ammoo @AbduIslamApologist ka jedhu kana nu argachuu dandeessu. Barnoota diiniidhaa koottaa haala bareedaadhaan barattu inshaallah. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.